nagaatti haadha koo harmee haadha na deesse nan beeka hin dhoksitu du'a koo yoo dhageesse. Atoo dhibamuun kootuu hirriba si dhabsiisa bakka hin deebine deeme eenyu si safarsiisa. Atoo bara laaftudha akkamitti dandeettaa borunaaf gala jettee abdii guutuun na eeyida. Atoo rakkachuu kiyyaa hin barbaaddu dhagahu qoreenuu na waraanuu hattan gufuun na dhayu. Yoo mataan na dhukkubu qaama keettu dhukkuba ija keettu si booya garaa keettu si guba. Anoo si aarsuun fedhu of jijjiiruudhaaf bahe namummaa koo sarbame irbaata biyyoo ta'e. Lafee koottu caccabee dhiiga koottu lola'e kana arga hin seene ani gaaf biyyaa ba'e. Kaayyoon kiyya guddaadha atuu ni be'ita deesse hin booyinii obsika du'a koo yoo dhageesse. Eegaa kaayaa deessee koo waliin arginu lamuu du'aa keenaaf godhii akka rabbiin kiyya jaannataan na shallamu. Atis yaa abbaa koo hidda dhiiga kiyyaa siif of jijjiiruu fi an kan bahe biyya. Ta'u sawwiin kiyya faallaa natti tahee osoo si jaaladhu si'iin gargar ba'ee. Obsikaa abbaa koo waa duran hubanne of jijjiiruuf baanee abiddaan hubanne. Du'a koo yoo dhageesse hin boohinii obsi obbolaa koof ummaa koo jabaadhu naaf gorsi. Ani hin deebi'u na hin eegin abbaa haa jetteen jiraatin har'as boris gaabbaa. Akkam jirtu lammi akkam jirtu saba bara dhufaa darbaa maafa mileen nu cabaa. Akkamiin dubbanna ree afaan keenya safamiin maaliif nun baanne dachee maaf nu jibbite samii. Osoo bakkalchin argin osoo qabamee jiru maaf dhume lammiin keenya maal balleessa yaa jiru. Hidhamee waggaa meeqa osoo maatiin fuunfatin osoo gaarii sooratee takkaa gaariin uffati. Maal balleessitan qomoo yaa warra biyyee taatan akkamittiin sabarra akkamitti akkas taatan. Qomoo koottu dhumatee lammii koottu manca'e lafee koottu caccabee dhiiga koottu harca'e. Akkamiin dubbanna ree afaan keenya sakamii maaliif nun baanne dacheen maaf nu jibbite samii. Barreessee dhiyeessan Amaan Kadiir.